32 lammeessituudha. حديث 32 lammeessituudha. عن أبي سعيد سعد بن مالك بن سنان الخدري رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: لا ضرر ولا ضرار. حديث حسن، رواه ابن ماجه والدارقطني وغيرهما مسندا، ورواه مالك في الموطأ مرسلا عن عمرو بن يحيى عن أبيه عن النبي صلى الله عليه وسلم، فأسقط أبا سعيد، وله طرق يقوي بعضها بعضا. هايا، عن أبي سعيد، أبا سعيد تراينسي أديسا، سعد بن مالك بن سنان، سعد إلما مالك إلما سنان تراينسي أديسا، الخدري، قام خدري إركفما كته، رضي الله عنه، ألان سر جبا سافقيس، عن النبي أن رسول الله صلى الله عليه وسلم، رسول الله، قال نجد: لا ضرر ولا ضرار. لا ضرر، nama miidhuun hin taane, nama miidhuun hin taane, halaal godhamaa hin taane jecha, miidhaan baqqaa hin taane, nama miidhuun halaal hin taane. Laa darara, nama miidhuun halaal hin taane, nama miidhuun halaal hin taane. Haya, lafaa ka'anii nama miidhuun. Walaa diraara, duuba miidhaa harka deeffatuunis waa hin taane. Miidhaa harka deeffatuun, diraaraan kun macnaa hedduuf mala. Miidhaa harka deeffatuun nima jira shari'aa keeysatti, laakiin gaafa san min baabii al-afdal harka yoo deeffatan nima jira, dhiisutu ammoo irra caala. Haya, dhiisu irra caala jechuu. Yoo ati toltuu takka itti deebiste, nama hamtuu sitti deebise, ka'annahu waliyyun hamiim, jaalallee aanaadhaa fakkaata jechuudha. Walaa diraara, miidhaa harka deeffatuunis hin taane, miidhaa harka deeffatuunis hin taane. Harka deeffachuu nima danda'anii, laakiin ammoo harka deeffachuu dhiisutu caalaa. حديث حسن، رواه ابن ماجه والدارقطني وغيرهما. Namni isaan lameen malee jirullee ni odeyse. Ibnu Maajahaa fi Daara Quxinii malee namni jiru ka ganda Jibriidha jecha, Daara Quxinii jechaan. وغيرهما مسندا، hadiisni kun ol maxxanfamaa haala ta'een, مسندا, ol maxxanfamaa haala ta'een, hadiisni kun ol maxxanfamaa haala ta'een. ورواه مالك في الموطأ، مالك موطأ كيستي أديسيت جرا، مرسلا، حال مرسلة، مرسلة. Warroota arba'iinaa keessaa namni mursala haffazee jira? Warra arba'iinaa keessaa namni mursala haffaze, warra arba'iinaa keessa ka arba'iina ka arba'iina namni beeku ni qareen jiru isaan keessa. Beekuunii kitaaba dabarsina, namni qareen jiru. Mursala jechuun maali? Haya, haffazuu qabdan, haffazuu qabdan, haffazuu qabdan. Gaafa buluugatti ol yaanee fa'a takka takkaan lafa kaayaa deemuu qabdan, takka takkaan jechuu. Buluugatti gaafa ol takkaan fanne fa'a takka takkaan namni lafan kaayin majlisuma gannuu dhiise. Haya. ومرسل منه الصحابي سقط، فقل غريب ما روى راو فقط. ها، ما يد حديث قال لك فما قال لك فما أكاسي مرسل قال لك فما جتشا كصحابان الراكوفي تابعين ألفو جتشو. آية نظمي isii haffazuu yaalii godha, haffazutti yaalii godha. وعن عمرو بن يحيى عن أبيه عن النبي صلى الله عليه وسلم، فأسقط، نكفسه، أبا سعيد، أبا سعيد كيسا كفسه كنو. Abbaa Sa'iidii keessaa kuffise eenyuun ol fuudhe? Camr bin Yaxyaa an abiih an innabiy. Amrii ilma Yaxyaatitu nabiyyirraa odeesse, abbaa Sa'iidii keessaa hambise jechuudha. Sila abbaa Sa'iidii dubbate nabiyyitti ol taruu qaba jechuudha. ومرسل منه الصحابي سقط فقل غريب ما روى راو فقط. الحديث الثالث وله طرق إذا كان أفكرواني تجرى طرق كراهد تجرى طرق كراهد يقوي بعضها بعدا قرين إسيرا قريك جبيس يقوي بعضها بعدا قرين إسيرا قريك جبيس قرين إسيرا قريك جبيس.